عشان ما كفوني كبا جمتو تا في جالة تم تو دخور دفتو تا چانا لي ورو 36 دي دوران درسي ركو بيجتين كي ست دي مجرو أجي چا جملا أمتا نغا إرتي جيجي فمت جروف قدنا تي لغا ميبسا چا أكت آنو تي اتغا فتا مما خانا اينو تفورا چو كبا نماتي بكا كرا غراتي تي أمني نغا أمني أما بلوتيكا توكو كيسا سياسة توكو كيسا نجر يرو أمتو itti gaafatamummaan ka'e nuti eenyutu fixaa jira waan jedhu wantoota agarsiiftuu garaagaraa fudhannee itti gaafatamummaan ka'e nu akka ta'e waliin laallaa hanga dhuma sagantaa kiyyaatti akkana hordoftan kabajaan isin affeera. Itoophiyaa keessatti ganna sadeen dandabre kana keessa bakka tokkotti yeroo namni 50,500 waldhumate arginee jirra. Akkasumas bakkoota garaagaraatitti nama 30, nama 40 haga nama 70 kadhumatan arginee jirra. Kanaaf ammootu maaltu akkanatti uummata nagaa fixa jennee yoo laalle yaadaa fi xiinxalla gara boodaatti isiniif dhiyeessuun eenyu badiilee akkanaa kana akka dalagaa jiruu fi ragaalee qabatamaa ammaan tana bahaa jiraniin wal bira qabnee yoo laalle eenyu badii akkanaa kana akka uummata irratti raawwataa jiru tilmaamuun nama dhibu. Sadarkaa jalqabaa irratti yakka ajjeechaa naannawa Tigraay keessatti jumlaa nama 700 ol galgalaan magaalaa uummanni nagahaa uummanni dalagatee bulu keessa jiraatu keessa seenanii nama 200 ol magaalaa takka keessatti akka fixan ni yaadattan. Akkasuma akka gabaasni guyyaa har'aa African Crisis Group jedhu baasetti kana duubaan goraanni mootummaa yookaan makkalaakayaan akka jiru dhumaatii uummataa kana keessatti akka isaan qooda fudhatanii jiran ragaaleen garaagaraa ibsee jira. Akkasumas gurraa fardaa naannoo jedhan gara Wallaggaa ammallee naannoo Matakkalitti yeroo hedduu dhumaatiin uummataa irra deddeebi'ee dhumataa jira. Uummata nagaa fixaa jiran. Wanti isaan jedhan ammoo yeroo hundayyuu wanti isaan qabatan dhaaba adda bilisummaa Oromoo, waraan adda bilisummaa Oromoo, abaa oshanee jedhanii maqaa itti moggaasanii isaantu kana godhee jedhu. Wanti isaan kana godhaniif, wanti isaan kana jedhaniif maal jettee olaalte gabaabumatti? Ilaalcha siyaasaatiin uummata biratti akka isaan jibbamanii fi akka isaan uummata biratti fudhataman arganneef waraanni adda bilisummaa Oromoo boon ganna 50 ol uummata Oromootiif qabsaa'ee jira. Uummanni Oromoo akka jirutti guutuu jechuu dandeenya. Waraana adda bilisummaa Oromoo ni jaalata, ni kabaja, ni nyaachifata, bakka jirutti qarqaaree jiraachifata. Waraanni adda bilisummaa Oromoo uummata isa jiraachisu, uummata isa qarqaaru, uummata isaaf da'oo ta'u ni ajjeesa jennee nuti yaaduu hin dandeenyu. Bakka garaagaraatitti kadhumataa jiru maqaa Abaa'oo Shanee jedhanii itti moggaasanii ufuma isaaniitii fixanii Abaa'oo Shaneetu isin fide jedhu. Baroota 80 hanga 90 keessa wanti naannawa Oromiyaa bahaa Harargee keessatti wanti naannawa Arsii keessatti ta'aa turelleen kanuma wal fakkaata. Warri barasan uummata Oromoo fixaa ture kun warruma ammaan tana aangoo irra jiru kana. Isaannan kunniin warri yeroo san OPDO jedhanii of waaman kaama bilchiginnaa jedhanii of waaman kun yeroo san ergamtoota TPLF fi warra turanii fi warra harka mirgaa Abaa'oo balleessuuf TPLF qabattee ittiin deemaa turte keessaa isaan jalqabaa uummata amma bilchiginnaa ofiin jedhu kakaleessa OPDO ture kana. Maarreewwan nuti hubachuu dandeenyu wanti isaan yeroo hedduu dokumentarii jedhanii Abaa'oon akkanatti uummata nagaa fixe jedhanii uummata ofii isaaniitii uummata nagaa haadha itti godhanii boolla keessa fannisanii uummata ofii isaaniitii rasaa isaan fixanii uummata ofii isaaniitii mana irraa gubanii Abaa'oon shanii akkana godhe jedhu. Kun yeroo takkaafillee daqiiqaa takkaafillee uummata Oromoo biratti fudhatama argatee hin beeku. Isaan garuu gowwummaa isaanii san irraa barachuu dadhabuu isaanii ammaan tanallee irra deddeebi'anii bakka Abaa'oon Shanee jiru naannawa Abaa'oon Shanee hin jirrettis uummata nagaa fixanii maqaa
abaa ol shaneetii waraana abaa ol shaneetu fixee jedhu moggaasu. Abaa ol shanee fixee waraana abaa ol shanee ka jedhu kana ka ofii isaaniitti moggaasan nuti hin beeknu. Nuti ka beeknu waraana adda bilisummaa Oromoo wobboodha kan uummanni Oromoo beeku. Abaa ol shanee ka isaan jedhan san, waraana shanee ka isaan jedhan san yoo jiraate, yoo uummata fixee jiraate qabanii seeratti dhiyeessani. Yookaaniif namni uummata nagaa fixaa jiru mootummaa bilchiginnaa ofiin jedhu kana ta'uu eenyulleen beekuu qaba. Mootummaan itti gaafatamummaa tokkollee hin qabne, kan nageenya uummataa eeguu hin dandeenye maal godha aangoo gubbaa akka taa'u gaafii uummatumaaf dhiifna. Erga nageenya uummataa eeguu hin dandeenye, mootummaa jechuun sadarkaa jalqabaatitti nageenya biyyattiitii fi nageenya uummataa eeguudha. Nageenya uummataa eeguu dadhabee, nageenya daangaa biyya Itoophiyaa jedhamtu sana eeguu dadhabee yeroo ammaan tanaa Eertiraa fi Suudaan illeen Itoophiyaa keessa haga fedhan seenanii, ka fedhan ajjeesanii, ka fedhan saamanii haala kanaan jiraachuutti jiran. Kanaafuu mootummaan itti gaafatamummaa isaa bahuu hin qabaan, hin dandeenye aangoo irra taa'uu hin qabaatu jenna. Waanuma yeroo dhiyoo naannawa Walloo keessatti ta'aa jiru yoo ilaalle abbaan barbaade waraana ijaarratee maqaa barbaade itti moggaafatee yoo fedhan Birgeeda Miliik jedhanii maqaa yakkamaa nama addunyaa irratti sadarkaa meeqarratti uummata Oromoo lafarraa fixee yakkamaadhaan Oromoo biratti beekamu maqaa isaa moggaafatanii uummata Oromoo Walloo jumlaadhaan lafarraa fixanii nama 200 ol ajjeefne jedhanii dhaadataa jiran. Osoo kun jiruu mootummaan yoo yakki garagaraa ofuma isaatii raawwate, yoo namni lammii Amaaraa tokko, namni sabaan Amaaraa ta'e tokko ajjeefamu Itoophiyaan du'e jechaa yoo ilmaan Oromoo 200 ajjeesan, yoo namni uummata kanaaf bakka bu'ee dubbate gosummaa keessaa bayaa, ganda keessaa bayaa jechaa nama sodaachisaa. Mootummaan akkanaa Oromoo akka bakka hin buune tokko tokko kennaan beeknee qabsoo kenna itti fufuu qabna. Kan itti aanu ammootu mootummaan abaa oshanee jedhee halkaniif guyyaa maqama isaanii yaamu kun abaa oshanee kana yoo seeratti ka dhiyeessuu danda'u taate, yakka isaan dalagan ragaa qabatamaatiin gaffiduu danda'u taate, guyyama tokko maaf fiduu hin danda'in? Kanaafuu namni uummata nagaa fixaa jiru ka ragaa qabatamaatiin hin argamne kun ka qaama bilisaa akka qoratee warra badii dalage kana ifatti baasu hin eeyyamne kun ofii isaatii uummata akka fixaa jiru gamanumaan beekuun nama hin dhibu. Namni badii dalage badiin isaa kun akka ifatti hin baaneef jecha yakka san qaamni bilisa ta'e akka qoratu hin eeyyamu. Tigraayi keessatti eeyyamuu dide, Oromiyaa gara Wallaggaatti, gara Gujiitti, gara Wallootti eeyyamuu dide ofii isaaniitii qoratan, ofumaa murteessan, ofumaa ebalutu akkana godhe jedhanii murtii dabarsuu yaalu. Nuti murtii kijibaa kaha kan qabne kana uummanni fudhatu qophii akka hin taane gamanumaan isiniif ibsaa. Waan na dhageettaniif galatoomaa isiniin jedhaa. Yakkoota Itoophiyaa keessatti dalagamu guutuu itti gaafatamaan mootummaa bilchiginnaa warra ammaan tana aangoo irra jiru kakalee OPDO, kakalee sallee diraamaa uummata irratti dalagee umrii isaa dheereffataa ture, kakalee maqaa ABO jedhuun uummata keenya fixanii Harargee fi Arsii keessattis uummata keenya sanyii lafarraa duguugaa turanii maqaan isaan waraana saniif kaayanii maqaa ABO'tu uummata akkana godhaa jira jedhuun TPLF wajjin uummata keenya fixaa turanii har'allee sirna nafxanyaa, sirna Minilik kakalee uummata keenya nyaataa ture. Haga waraana isaaniititti Birgeeda Minilik jedhanii moggaafachuutti sadarkaa akkanaatti uummata keenya akka fixaa jiran teennee arguu jirra. Marree uummanni Oromoo bakka jirtu kaatee qabsooftee hayyoota tanteellee hidhaa baafattee waraana kan kee bakka jirutti jabeeffattee ka dandeette, qabeenyaan ka dadhabde, hiccitii isaanii qabuun ka dandeette, deemtee hidhattee isaan wajjin loluudhaan diina kan akka ofirraa kuffiftu waamicha siif dhiyeessaa.
waan na dhageettaniif galatoomaa. Hora bulaa deebanaa isiniin jaaladha. Chaanaalii kana subscribe, share, like gochuudhaan akkana jiraa dhaabattan kabajaan isinaaf heeraa. Nagahannaaf jiraadha.